Ayyegaa kabajamtoota uummata Oromoo, hawwaniif manguddoon, babbareedduun, kan musliimaa fi kan kiristaanaa, kan waaqeffataa kan addunyaa kana gubbaatti argamtan, akkasumattis dargaggoo fi shamarran babbareedduu uummata Oromoo, kan kiristaanaa, kan musliimaa, kan waaqeffataa kan addunyaa kana gubbaatti argamtan, akkasumattis waraana bilisummaa Oromoo kabajamaa Oboo Force nagayni keenya kanonni irraa burqe. Bakka jirtanitti hunduma keessanuu isin haa dhaqqabuun isiniin ja'a. Kan isiniin ja'u kun barcuma kabajamaa adda bilisummaa Oromoo Odaa Bultum guddaa dabbal mootii gaaraa kan ta'e, kan hin mamsiifne sirnaa fi heeraa fi seera Oromooti. Heeraa fi seerri Oromoo kan hin beeku jechuunis eenyummaadha malee Oromummaadha miti. Wallaalummaadha malee beekumsaa miti. Namni sirna heeraa fi seera beeku qaba. Namni ilaala Odaa Bultum hoggaan ji'a ana kadiir jechuudha miti. Yookaan arga jechuudha miti. Odaa Bultum jechuun Oromoo jechuudha sirna jechuu sirna Oromooti. Dhaddacha kan ammaas kan Booranaa fi Bareentu murteessaniidha. Sirna dabbal mootii gaaraa ammaas hoggaa jennu dabbal mootii gaaraa kadiir jechuudha miti. Dabbal mootii gaaraa gaarota Afrikaa keessaa guddaa kate, gaarota Oromiyaa keessaa guddaa kate, kan addunyaan UNESCO irratti galmeesse waan ta'eef faaya Oromiyaati yookaan boona uummata Oromooti. Namni loogoo mallattoo biyya ofii qaba miti, mallattoo Oromiyaati. Odaan Bultumis sirna. Sirni kun sirna raabaadooriidhaati. Sirni raabaadoorii kan addunyaan UNESCO irratti galmeessedha. Odaan Bultumis dabbal mootii gaaraatis kan UNESCO irratti galmaa'aniidha. Oromoodhaaf seenaa guddaadha. Dhugaadha. Seera fakkaataa hin qabne raabaa fi doorii Bultumi. Dhugaadha. Kanan beeku jechuunoo asaayilamiillee faranjii bira yoo dhufte siin kenna waraqaa. Takka yoo raabaadoorii hin beeyne, Odaa Bultum yoo hin beeyne, Odaa Bisilii yoo hin beeyne, Gosatee yoo hin beeyne, dabbal mootii gaaraa mallattoo biyyateetii yoo hin beeyne, UN waraqaa siin kenni to'abaa'oo yoo hin beeyne. Dhugaadha. Ati sanyii gosa biraati siin jaalla. Mallattoon Oromummaa keetii sii sana yoo himte qofa gaafiif deebii irratti si beekan abbaa feete fidi kunoo. Abbaan Ameerikaa jiruu fi biyya Awurooppaa keessa jiru hundi maqaa kana osoo himin tokkollee kan waraqaa kan nameef hin jiru. Abbaa osoo himatin, osoo dabbaal mootii gaaraa himin, osoo gartee gadaa shanan himin, osoo Odaa Bultum himin, raabaadoorii osoo himin, takka waraqaan kan namteef hin jirtu. Oromoo keessattis kan lammummaan isaa kennamtu hin jirtu. Ilma guddeedhaan hin dhalatini. Ilmi guddeedhaan dhalate garuu ni beeka kana. Duuba gaa kabajamtoota gaa oeegan kana je'e booda ani gaa olaantummaa kadiiraa sa'uu fi olaantummaa waa'ee dhuunfaa kiyyaa sa'uun yookaan martuufaa sa'uun takkaa na macheessee hin beeku yookaan olaantummaa gandummaa sa'uun takkaa na gammachiiseetis yookaan na macheessee hin beeku. Olaantummaan Oromoo garuu maqaa Oromoo jiru kan hoggaan kaasee na macheessa. Akkuma Kaalii Dimnooliiti hoggaan gartee taa'ee haasa'u akka nama jiyaata gubbaa jiruutu jeessan mallattoo san jechuu kiyyaanis nutis gootuma akkasaati waan ta'aniif gootuma akka rabbiisanii waan ta'aniif. Isa kana akka akkas taanee rabbiin keenya beekama. Nama yoo sobne rabbi sobuu hin dandeenye waan ta'eef. Kaleessa
Kales Arra lafa magarisa gubban jira Lafa magarisa tanas Laletin Lafa magarisa tanas gubba ugan tau Inglis jen tau bar Yada ki yan Kama ki yan Inglis taitin Oromia ranjira jaya da magarisa kan Nama psychology kanat ya manu chuki ya Kales And imma nama tako nkafne Maka nama tako le nkafne Maka nama tako nkafne Yanin nan kase mas yada jarum sati male yada digum sati miti. Waninan arke mas gama gama na media dan kairo media guba wal doitu narke. Arrao jin gafa kan istirom sanfan aslim fan kairo nja aman. Hamma kutat afigan wal kodanil mana bata koba kalamati anatu jiduga tae ararse undi tae ti jolle sanit kofla. Wayo emenirat kabat jolle sun astes. Abad media kana kantu ne yadan no juare kaje en dagay fat ani wallala damiti nama tilmaame dubbatuda nama barreisa guddada nama afan nama barsisu da katti dubbatan ammas ak worra afan bekurra dubbatcho afan oromo bekurra afan tabtabati media gubbaso to kun afan oromo timit kun afan wallal rabso jama male kun afan bekum san jama afan garte wallal to tati jama Afan Oromo asoe tun akalu ti asoe nukaneti. Afan miawa akashe mama rashada asoe ti chukoti. Akakes guduna tum safa akono sumu sabaga machisfai. Akajara baga dafa. Dubaga. Naftanya tun kuna asoe miti. Ambaran kapso biye kesi ti kudu takana naftanya ju diplomasi dan taesi oju goda. Naftanya cumal tu nangge. Kapso da miti. Diplomasi herafi sera oromotin bercuma resi oji taedin si oji asa yo kan sindal bekum sani siaman sisa bekum sakana ho staka sain sirra iraga siti fidas gubati logan dames bekum saraga sain sirra siti fidedin kitab ni kumba katana jira si himetin yo kan kurana raraga siti fidedin yo kan wengela raraga siti fido osor ragan kabadin abadan inasa wan abadan dohwa dan narati narador gada Ani nama karadiem tu dah miti. No. Takka karadiem tu tiflah lembeku. I am nak karadiem tu. Ani lima mertu si malaga dati. Ani lima sar tu magar saya itu cara dati. Ani lima jarah baga dati. Ani lima lagas ogi dati. Ani lima wako gutu dati. Isaka kan dati. An kales. Dima makanan itu kocik esetikan. Jolle waldo itu kalau saya sargetin dubi media kanan. Gama-gama na. Ya ada sirite kan rabbirra serafi herate. Kau mato aromoti ragat tikabu murtesi. Enyuma untuk ini. Yo Farhan Abdussalam te. Farhan Abdussalam. Ati arra beita male. Farhan Abdussalam. Ana obole sekodi. Namne ka Farhan ana bira galata kabunjiru. Tokol ini jero, osong kasih tambah sini jero. Farhan, jatun, anak itu, akka malila. Dugu guru am berarti, Allah logan asau, waman ya amal, lag gay fat. Jatukun jatukadiri mici, jatuhundi kay nyaman net segan noda. Amma siwa amanu bani, kana layati bu noda. Waman ya amal miskala zaratin. خير يرى وما يعمل مثقال ذره شر يرى جچ تو کچا کنه تکامن کوچ بدی دلید همن تکرت سیفن دبلو یگر بیلتی بدی دلید خیری فورت سیفن گوتو ابدن قبر دی یافو اندر اماس گاری دلید همن تکرا یریس اینیمو گوران کایو ایفا جچ کنه نس تیمورتو سربی جچ کنه بوسف امین یچو کیا ایسا کنه Wali galle Farhan kapsawada media kana Farhan Abbas atile nur tlebe jira Shabd salam ja Abbas ana fi Farhan nama akaka yu genyo sembune harkab bitati fi mirgarra oso jollu majiru wali nur afise sembune yalla bulle da yu genya dagay fat Thank you.
dogogorota warrotan dogogorota san hojjetan icciti ol jalaa baasurratti ana miti kakeekummaas kaayyo ummata oromootiitu eenyumaa uqeeka anaas ta'i kabiraatis ta'i eenyumaa u dogogora saniif dhiifama jechuu qaba. Walii galle miti. Hoggaa keeyitoo keeka kaayyooti malee abaluu kun seenaa qabu suuraa akka garagalchitee marriyoo gootee akkasi miti. Qeeqa kaayyoo jechuun wal sirreessuudha malee wal dhabamsiisuu yookaan seenaa walii dhabamsiisuu miti. Akka amma dura geerarsan irratti baasan. Suudaan irraa ka'ee adaree baarriyoo ta'e laal adaree ta'e an adareedha jee wallaayi ani biyya guutuutu naa beeka na dhageessa. Adaree yoon ta'e bara boosila adaree silaa ta'e bara obboleessa kiyya Oromoodhaaf yoon duule duuba adarummaa kan kootiin kabajamuun qabu. Waa takka hin balleessine. Waanuma irra deebi'ee Oromoon qeeqaa jiru kanan dubbadde kaleessa dursee. Geerarsa ana kadiirii irratti hoggaa godhamu hin dubbanne. Abbaa kiyya umartu kana godhe hin dubbanne. Maaliif diigumsa Oromoo taa'a waan ta'eef. Ani garuu takka ija libsadhe hin beeku. Takka walliftoonni Oromoo guutuun haasaa bahu. Walliftoota Oromooti miti diinni Oromoo kanneen akka qabsoo godhuun wayyaan hin xiqqaarra hanga mallasirraa hanga xiqqaatti ministeerri Abiyyiirraa hanga xiqqaatti hundina beekan murannoo fi dhiirummaan Oromummaa irratti qabu. Hoggaan biiroo waajjira kunoo addisu karrayyuu fannii jiran kunoo hundummaan isaanii faraan irraa guutuun hunoo ilmaan Oromoo guutuun an takkaa biyya keessatti akka mootummaa kiyya adda bilisummaa Oromootti hin jaa malee hoggaan biiroo mootummaa dhaqee akka mootummaa keessanitti fi akka mootummaan kiyya adda bilisummaa Oromoo jiruutti jeetiin itti haasawu malee takkaa an kadir martuu na dhageessa. Gaafa saniis Jowaar an jibbuuf takkaa qeeqa hin beeku. Jowaar jibbuudhaaf yookaan aangoorraa fudhachuudhaaf an aangoo gayaa eenyuma caalaa seenaa gayaa waan hin qabuuf seenaa naa gaditti kan hin hafu miti. Dhaggeeffadhu obboleessa kiyya. Dhaggeeffadhu. An jaarmee Oromooti kan itti rakkachaa jiru. Kaleessa osoo hin dubbadheef eega kaleessa qabsaa'ota gamaa gamanaa kuun maal jee ogaa ol fixu galata irraanfatamuu miti jeetiin fidee qabsaa'ota hunda fidee jaaree lama godhe as keessatti qeeqatu dhiyaate maali arsee xumuugaa bareentoo Oromootiin dhiyeessi yaa arsii koo onnee koo fayyaan qabaseetu jennaan baalee hin jenne jechuun dhufte. Baalee jechuun maqaa Haayile Sillaaseen nuu baase arseen kaxummuugaa Oromooti akaakayyuu keenya arsee jechuun maqaa gandaa jechuudha miti maqaa Oromoo hundaati arseen akaakayyuu keenya maqaa akaakayyuu keenyaati akaakayyuun keenya kun kan eenyuuti kaxummuugaa bareentoo Oromooti anil maqalloo bareentoo Oromooti. Hoggaan jiruun didan. Ijoollee teenya tabaalee sirba sannaa kafalaniiti mitan sirba takkaa maallaqaan gurguradhe hin beeku. Yoon gurguradhees maallaqa san deebiseetiin walliftoota Oromoo guutu ilmaan Oromootiif oomishaan obboleeyyan kiyyaa hojii qooddadhee nyaadha. Jechuun abbaa gadeen na beekaa kun hundi maali jaalala ilmaan Oromooti yookaan ati kana dhaggeeffattuuf miti ammas sirba na dhaggeeffattu jiru takkaa dhaggeeffattu jeesse takka ta'arra dhiisi gaafa Oromoon kaasetaa afaan Oromoon dhaggeeffanne takka miidiyaadhaan na beeksisaa jeen beekuu na kadhatee dhufe miidiyaa gubbatti na beeksisa malee anaa
sagale kasi oson kabachu bade ni sirba jendeu mi obole sagaya akasitin bek an walifto ta kana unda nu o mi shetin jire chukoti unna rabbi ti waje kapso ma se gan kase ta base miti biti garte gutun adarge tun asin so ka dan bai da dar badan no dan bai ana fi abaki yalle jaja kana ambe rawata kana ambe asinan gabur dudde kana fi machara ta nan dan kai zambe ani basasa jollum mara egale basasa warana bilisumma oromot muta warana bilisumma oromot matin kiya warana bilisumma oromot nama gade do fi rakina gudda kai satti guddate da osuma hidamu jollum mara osuma tumamu osuma na aryani ana telegram ol kudna musena ti yana yala basani oson de muti fi finedu fi hogandu fani nama ma birandu fi usmayo musa ba birandu fi hogandu fu chuwarana ti fi mota ki yeda be dan jolle da ya gutu tuna be ka yei nama van nama ujin be nan mutabu sanati obbele yanki ya wani be nan kara inje chuko ti samboda ska seta ni sini bate ka seta karte gutu ro me amara ni sini ra chapse gutu ro me ka seta ka konserti ni jire wolifto ta gutu isani isini vide kankutan kankuta kanan jende wolifti ka badde wolifto ndoro mo hasao ke yakana ni be kan hasao kana sitti ne galle an oromo anju kana duru mara bitina mara che go maratu garte sabu mala tanin garte aboti di yara dale mara tanin andum fada nar gadde mit undu makenya to ti chal chilete ye chu kenya wani na sau juru kun mirga kiya miti wali tijara ma ye chu da kanin asawa juru bale injen ne ye chu dan ke kin sidufe malaga gudda ba seti wan sango de musica quality da wan tef barre fama seli gudda da barre fama kasi wali sana ba fede si finjau de miti fidi me barre fama kasi fidi demi ti barre isme kana dunya gu to kasitti ka u fidi demi yo sagalevi me ati sagalevi walalo yo tate yo rabbi bira tawba ta kasizan dembiti me dembiti sirba ganda ti miti sirba oromoti avan loko dalle o gana sau loko da jiddugala fa oromo cunfama kan oromo ndo legal tu na sau male loko da mata kan koti kan ti dalad den ka ba avan oromo ka ti hasoi tembe ne ka be ku dan kitabati ayo tangarte sanjan kamna tinna ta so itukana gange na tinna tifarsi tundi abansi wadal harret anal mafardati wal kitata undandan ana fardanna dal jawan dev farda farda tu dale fardi chaka bakar ware te chukiya joaris wana ratti du futaun kapso karana gaya kana barame ka gone johar siyasa ummata kanani beina nimbe ka Laggeifat digum sa tudufa hogan sa ojito kotei warana bilisuma fjaleri disigali ratti wollole nafin biite gutun dawgute fanis ragad gutun amerika ragad duganjiru sakan kawe ratti isuma kan ratti wonni ku wana botin te nyagote oromo tane digama osuma ne kasjut worro tane ragaragalani isanya acha jiran kun me qarabsukun hogga kana dubate kadir arsin jibbananja wori siyasa da makaji jiratu daldala dina wajin anbiya kai sabawo te tin dufe gutun romo abawoda kairo kana sgafo johar arkamu bi miti hinjire kanin kinde sature kairo kana ragane tikaba sudan kana unda mi icciti kana ratti kanin da mabe biya kai sati sonin rakadu fo ambirati fi miti sakana fi biya kai samarata tetin wulliftonu gutu na be kan ta kana ma ja sayin be ko waraka manu yin kaba kapso romo tif jach inje chatin de mamale na mai na sawan biya kai sita kana ma sau kana dugada finne kapso kana kapsawata to gan satti kenna hoggana da yenne tikenni ne hundu masanetti dagge fadda sobato kollenke akasumati didani ogawat gerar sas basani arsi jibita arsi mali farsi onni sanjanif arsi kiyakun akalu busa cala na jala tuni bekan akka girte sena kiyela fa akana manarat ndif ne bekan akka garti bekan kala karsi kiyana jala tum injiru ni bekan mali barento ndauni bekan
diri tokko gabaren tokko isa mulate akkamata cabsan beeka waan ta'eef kun na digammataati rais jarrarra rais waa qogutu rais waan abbootiiti jirraan eegale jechuu kiyya leenjisoo diigaati irraa eegale bakar waareeti waan eegale nin beeka waan ta'eef hundan dubbata waan akka fakkeenya waan ta'eef ana wajjin beektota oromoo gurguddatu haasa'u beeka malee nama seenaa beekutu yookaan quraana beeku matsaaf guddusii beekutu haasa'uu danda'a malee wallaalaan hundi namni wanni wallaalaanif tuulu waanni seenaa oromoo gajjee hin baranne ana kabarsiisanii leenjisanii ergan wajjin tokko ta'uu hin danda'u abadan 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 duubagaa obboleeyyan kiyya annama tokko illee tuhin hoggaan keekii siin jiru maas qeeqinsa seenaa san balleessuu miti gocha jecha yaada qeexa malee nama miti yaadni kun sirriidha miti jowaari miti jowaari hoggaa diinni itti ka'ee hojii ni lola arraas yoo ta'e seenaa isaa mirkanseetiin jira eenyuma caala ana kadiirtu mirkansee sagalee nama biraatti mirkanaa'uu fi sagalee kadiirin mirkanaa'u jechuun oromoo biratti garaagarummaa guddaa qaba dhugaadha sagalee nama seenaa qabuutiin jowaari mirkanaa'e waan ta'eef dhugaadha ifii miti kan hin faaduse hunduma keessan Hacaaluu Kiyyaas kaleessas gootawwan keessan guutuu isaanii kan isinii kaa'e barreeffamni nan barreesse hangarra ameerikaan ijji jaamsee inni jiru kun ameerikaan irra ejjennoo fudhatte kanaaf filistiin kaleessa finciltefis hunda tartiibaan kan hin kaa'e raagni kiyya kan hangamatti deemaa jirudha akka addunyaatti isii kaa'e waan suudii yaman hundi ilmaan oromoo gubde tartiibaan kaa'eetiin ameerikaa gontaan ammoo isa jirurratti arra ameerikaan itoophiyaa irratti ejjennoo fudhatteef kaleessan barreesse sirba sanirra kaa'e chukooti. Biyya Oromiyaa keessa taa'ee chukooti annama akka addunyaatti yaaduudha. An oromummaa seenaa mulqite waan biraatti seenaa kan jettu I don't care about say an nama ta'uun kiyya naaf gahaadha mucaa addunyaati mucaa kaayyooti walii galle dhugaa kana ammaas waliin ni dubbadduuf itti dhufta dhugaan kun gara beeti beekumsan siif hima laal barachuu laal doktarummaa barachuufi. Doktarummaa akka barateen deemtee hospitaalatti hin qaxxaramtu bar waggaa afur muuxannoo qabaachuu qabda muuxannoo hojiidha qabsoo barachuu san bira dabre muuxannoo qabsooti gaa katti kenninu qabsaa waatu hoggansaa hogganaa bara hoggansaa miti kanaaf qabsoo oromoo keessatti osoo qoodan qabaanne itti himeetin jira. Oromoon kun bakka meeqatti qoodame hoggansa ganda gandatti galfatanii harargee qofaati yoo dhugaa dubbanne harargee qofaati oromummaa irratti akka oromummaaf beetti hafee kophaa gubachaa ture jechuu keenya yeroo deengaddaa kana kophaa kiyyaan nama hiriira ba'uu dhabe harargee ni numaa'u shaneedha jedhanii sanbooda wallaggatu dhufe wallagga shaneedha haadhumtuu jaan Abiyyi gaafa filan gurupuu amma hidhaa jiru kan ammaan tana miidiyaa gubbaa Jawaar arrabsu kana kan laal dhaggeeffadhu ana kadiri miti. Anarraa'oo kan kadiir kaleessa Jawaar jibba jedhamu warri kaleessa faarfamaa ture warri maariyoo jedhamee ture seenaa kiyya kanaas awwaaluudhaaf waamee seenaa kiyya bar namni awwaaluu hin danda'u seenaa kiyya bar dhiigaan hin fide uummata oromootu kaayee seenaa kiyya Jawaar awwaaluu hin danda'u ammaas akka seenatti illee osoo miila hin jiin mataa osoo kadiir hin jiin Jawaar jechuu hin dandeessu osoo Usmaayyoo Muusaa hin jiin kadiir jechuu hin dandeessu. Osoo ammaas Abdii Qopheen jiin Usmaayyoo Muusaa jechuu hin dandeessu osoo eebbisaan jiin Hacaaluu jechuu hin dandeessu osoo Yooseef hin jiin Hacaaluu jechuu hin dandeessu seera qaba waan ta'eef seenuma tokkas dhugaadha eenyumti nu wareegamaaf ka duubatti deebi'uu miti jechuu keenya dhugaan akkana moo kana miti osoo jaarraa abbaa gadaan jiin marroo ni jettaa. Osoo Jaaldaawwiti ibsaan jiin marroon ijjattaa hin jettu osoo Waaqoo guutuu hin jiin marroon ijjattaa hin jettu osoo Haji Adam hin jiin na dhiigammadaa hin jettu osoo ammaas leenjisoo dhiigaa hin jiin Waaqoo guutuu jechuun dandeessu tartiibaan deemti waan taateef dubbiin teessan gaa tartiiba dubbiin wallaaltotaa tartiibaan qabdu nuti gaa dubbiin keenya gartee faranjii hojii wal fakkaata seerri Oromoo seera faranjiitii wal fakkaata tartiibaan deema buuks kitaaba.
duuba ka kalee sechitiisa wanin in dubbadeef nabii rabbiitu sallallahu alayhi wasallam jalqabata nabiitiin in siima beekumsi nabii hin beyne tokkolle namni nabiin qara'iin badawa iqra'a bismi rabbika alladii khalaqa khalaqa alinsaana min alaq jechuun beekumsa guddaadha qara'i dubbisi katabi yeroo san walitti dubbanna eenyuma yoo kana hin beekne na hojjaasa hin dandeessu hoogganaadha siin hinjiru anammaas hoogganaan hin keeyne demokiraasiif hin qabsaawame yoon si kee kubaa dhoogganaa kiyya ta'uu hin dandeessu saniinis fattana perfect duubagaa nabii rabbiitu asaabaa isaanii amanamaa guddaatu jira asaabaa isaanii amanamaa guddaatu jira kan lola badrii lolaniidha Abdullahi ibn Mughiraa ja'ama namni kun rasuula makkatti deemu dhaggeeffadhu iccitii tanaa wajjin iccitii keelloo majuu kanaafi dubbii ammoo looyte tana siif hin himaa mujiizaan si himaa bar laalsa daliila laala kanti siiku nuura jechuun akkana beekumsa jechuun kana qara'eetiin siimu jira qara'e wallaalummaniif hin tuulin ragaa beekumsa yoo gaawaa qeetus ragaadhaan qeeke inni kun gaa maal godhe yaa warra makkaa jee xalaya barreessa humna jabduu rabbii wajjii jiruutu isinitti dhufu jira yaa warra makkaa yaa qureeshota mootota makkaa akka cimsitanii of eeydan an ka xalayaa tana isinii barreessa kararraa maqa ana Abdullahi ibn Mughiraatii jee barreessetti mallatteesse dhooysaadhaan namtitti karaa deemtutti kennamaatii kan kotti naageessi jeeni eegantalti deemtee booda rasuulli rabbiitiif asaabaan quban qaban ammallee raammataafi nageenyi rabbii rasuula kiyya kan nuura ta'eefi abbaa qeyroo ka ta'etti rasuula kiyyaan si mancaasa laal rasuula kiyyaan si mancaasa si mancaasa jechuu kiyya abbaan fedhe ammas rasuula kiyya dura dhaabbachuu hin danda'u tokkoonke akkuma kaleessa jaarraa bagada rasuula sin jiru anis rasuulaan sin jaa deebise hundinis sin jaa lammaas akkuma hagoo guutuu sin jiru rasuulaan sin jaa. Rasuula kiyya gaafa beekte booda hoggansa taata beekumsa rasuulaa osoo qara'inna hogganuu hin dandeessu sheeyxaana waan taateef nabii isaa kiristoos isiin hin jaa injiil wangeela hoggaa qaraatti na hojjaa soyta injiil booreessite na faanaa soo hin dandeessu perfect dhugaadha. Warra wangeela dhugaa amanee fi warra quraana dhugaa amanee irratti garaagarummaan hin jiru tokkummaa malee warra haqa dabsee cubbuu uummata irratti maxaaf guddisiinis quraana irraanis hojjetan irratti balaatu jira tokkummaa hin jiru duuba gaa namni kun isii tanatti kennee namtittiin as keessa kaayyattee deemtee karaa qaceeltee rasuula rabbitti ergaan gubbaa dhufe iccitiin waraana keetii baatee iccitiin teessa rasuula baatee gara makkaa dheete akka eeggatanii dhawan firraa eeggadhaa jeen kaa iccitiin baate namni kun amanamaadha namni kun iccitiin baasa jeen dubbanne dhaggeeffadhu yoo baraanis ta'e baafee teessa ta'e beekumsa kun seenaan faraa waan biraa badii waan biraati badiin kadiira waan biraati seenaa waan biraati badii daa'icha seenaa kiyya tuquu dandeessu badii dha waan hin balleesse ni sirraa waan ta'eef badiin san sirreessuudhaaf digumsan jibbaan digumsa oromoodhaan hin fedhu hallayyitti ilmaan oromoo fixe waan ta'eef arraas yoo ta'e boruus yoo ta'e hoggansi diigamuun oromoo taa maallayyatti na jette guutuu keessa rammimi isin goote baaraa isin goote qullatti isin hambifte marroodhaa fi anaa fi waboodhaan rabbi isin dhaqqabe osuma maraataa jettaniini ofiif maraataa taatanii argamtanii eegas saree abiyyiillee taatanii argamtan jechuu kiyya osoon dhaabbadhaa isin hin ji'u deebi'ee gartee fuula keessanitti isin tufe jechuu kiyya abiyyeecha maraata naan jechaan baanee maal hoggaan harargeen gubachi jirti dirmadhu siin jee shanee daati haadhumtu harargeen jaarumsan qabdu naan hin jettu harargee oromoo jaarte harargee oromoo irra cilee taate harargee qisiidhaan qixxee abbaan fedhe seenaan qabne harargee oromiyaaf dhumte goota harargee tokko lama jettee himuu dandeessa gootni harargee dha goota harargee timi goota oromooti seenaanis seeraanis gusuma feetetti harraas yoo ta'e kan oromoo fi qabsaa'onni oromoo hundi waa'ee harargee dha dubbachuu danda'u warree akka beekan ni booya. Dhugaa uummata kana ni beeka kana diigammataa waggaa 17 boba ayyee isii jala qabattee teessifte jechuu kiyya kaleen colataa boba ayyee alatti qabattee teessifte jechuu kiyya seenaa xiyyaa miite isaanii qofa yoon inaa seenaaf gahee jechuu kooti yoon waa akka dubbii gandaan mate ooftu kanatti yoon kan hin deemu ta'e
tiga trisiu. Waya kana oto wan kasitate. Absoro mo keset. Wa me kan kai fida tu silano. Hai, duba. Dugada. Namni walla len jiru yechu kenyo. Duba ga deme chiti kana base. Ichiti kana rasuli rabbira da kamani warana jale ergani figani. Kenu didde intalatan arka furan. Ichiti basi sisan. Bakasin tilo isite banti kaisa. Rasula ti vidano gadu bisanuno. Murmar ramuru malejan. Asabonni. Ichiti karte kap sora namni base murmar ramuru da. Akasero romotis kanuma. Warra ichiti san kale isa basi san. Ichiti karte soba jaya ka dina rati dalaga mewa sakale osora gani daimni lembeku. Soba ichun ichiti oromura. Kapsa oromura falota nama jesi sisa. Ife gada jani dinaf. Arantana malfidan. Ilmar orang wujud itu kau dar tu dufe. Amma sakak kau dar sunin dufe khani sirai setin aran tanah farahan rais. Badi sa ni khabirat rais. Anak abalun tu ini tiap bam badi la diva mama toro moga abad dua titi. Of sirai set cofin dufe an. Amma s diga mi fi miti. Farahanis kana tak gay fat. Aka si terkapurani ejeno murtida umarfan aka jefamu asal ti cakana ti citi wambasif. Iti murtesinan rasuli rabbi nama lola badri lole. Rabbi nundara rame vje akalifa mujani akasetti isanif. Dalila mo dalila mit. Petros tati da gaifa do wengela kun injili. Kristos Petros imal jen osolu kun yero toko nijina teo gusa di nagante di naf nalata jen. Hawari yota sabota nabi Isa kesa da gaifa do. Ammalal bekumsa kristana timpi asi injili ni fide miti. Ammali kuranan si fide injili ni si fide wengelan. Petros mal jen. Kristos maljen amana masa tiawari ya sa tiawari yo to kuda la mangke sa amana mada Petros singjala da sivi marada kaju aku mo joarin sivi maran hu worno mo joarin sivi maran na juto rantana hangasan kenyo kun kaab kaab buta kenyo kun ga fali bi egalan worna ambe kamanar na ke kuda la fakani obbalay sakiya hai Anibar oso kapso tau bate, ana sirbumber business akia, arsin najalate, kun najalate, garsin kunanawi, atersi damorsi, mitio nanje, tenar geresin jorsi dan sinja. Walaga ini sanar sida sinja, jimba sanar sida sinja, anar geda sinja arsinis. Malja cudaku, ilman barento TV bora nakalas bakumala majirtanisin, kanuma. Dugada mo dugamiti. Dugada. Amasas debisan. Numada gaifat. Kanonda numana obsa. Halla yetis rabbin kinye numana kabekat. Karata na toko torbanda ome. Numada wabar rabbin kinye nebe kaka. Oso rabbin na wajju jirachu baten demu. Namadura tibe endu badu. Gafa kana mas sura shukriti nanjaan. Ja sura shukriti. Nama wajji sura kadir. Ani postungone. Intal tu sinu mo jarti syukuriti biya gutu tu beka hada ilmu saati amal jamti intala nama gu dadati ana kafusi se Inggris jerti guyana tera gak gaji eti syukuri mucanang gudi seda mucanang gudi fadeda namila ka syukuri jalan tuju adinya kana guba isai te dire mek syukuri makina tiyan makina gudo milie na mekan bitamten isa ta ka makina rakan tu kembele za dai majiru makina tikenne ka shanguli ti demi tabaddu jeni khuno bole tin derbe du fe narka da batte ja oso wa ta kambene sinje dagge fat oso te ka jiru te wallifto ta mar oso madra ka ane wallifto ta mara ka to fadde te ka kata amra dasta kana fa isa mai ki tikenne Tayar kada wa fambar cuma madra kara tay isan kana radi ci sisa te dia prof wa gubba service do oso jolle jiru video raga kan in kapuda mucha nan gudi fande da kan du bisi asati mucha wa me kada lagani sura sati wa ndo godani bakala mati faca sudaf dulo ga malif yach wobo wanju kana yach wori siyasa biya la jiru kunis nasina ma no ani wobo da hogan video dan biya amerika senu Maka ada bersama orang mesti maka umur orang muka berjamaah tinggal chat ini sini video begini kira. Maka ada bersama orang mesti diapa? Kau yang orang tef. Nanti kalau memang tadi jalan dia orang tef. Anak yang lulusan toko komiti. Anak yang lulusan kamu toko komiti. Toko tahu undang dengyo. Toko tahu undang dengyo. Mana ada nunggu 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 dah fikir yoda. Akan tiap mana dah. Bukan jurusan. Karena lift tu nih suami kan dia. Hundung tiap lift tu orang mau
kana kada cha turanila kunji kana rifa tura dagefa sura jarti sati kadir to kana godiyan sura jarti sati hadil mosati abban sila wogon so uno diril saile moto jira abdurrahman janin ndal dire dawati abba gotati kajar abba gada fa wajilole hada mana isati kadira si jibba jen isi soke an ilman barento abba kaya kajibbu miti rabbin kiyani beka ichu kuya ramo fure rana ansi dini sunu tuku fejira abaddu dini kabirate mulla tejira bagkefa malif wambirati yonata natukwa nindendan biyirana egalan gava kan birra gammade chito gato kame kadiri jan ani birra gammade david in america kan senet ne galan kapso den nar kadauf kunna gudda kan kabuni bekan mali fa mata ga kabade tin de maka ano gana ta uf wende maran kan yonga geisa an jori in chal udema an jori in chal chi udema ani angona mati barbadu de ma kapsa wala barbo thai ani bar kapso nga geisa tu jira bo ani bar damme su tin jira male akana mi jori ti aman aka ogento ta gele demu ogento ni to ko akani gele man romo bolati na kam monne ne nakan nakan ifivis bolla sena mon sena senan mal tu kana gode jwar fas kanu de kapso romo gento to romo mal tu kana gode wali galu da busaniti wali galu da busaniti wali galu da busani qawwe da busaniti cubu wali rat dala busaniti kadir cubu tan kai sira arara ma itatin gafan media kana gubba woni nan dubatin takalle ni jirti boyetin boyetin haye asitillen jwar awo ga si jesu tani yawo si jesani hilenje disi dubbi karana gata nan bolotin nokini daggeifat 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 mirga kiya mirga qabsoda qabsawata kana an qabso romotina kaysin imbanne qabso qabsawata wanin bekuf qabsawata biyen nabira makabe wanin bekuf jallawon kiya karas dagala kayza jiru shamaran lif derga gochi tawata wanin bekuf kapso ilmano robotin tiksa isidano to kumani tiksa balani right sama sonina zgubata uf waliti marame ta onan dandao balai sekiyan sifinimu obalai sekiyan kadirin kola famne jan galana garom sati huno galana kenya kunas jira hatalun kenya ni jira kamana hidati ogambe usembune manli fulle sirba kana gafasani.